ሆፕ ቻናል ኢትዮጵያ።
Wafsat kan jalan temtan, kabajam tuh terlufut segan takinya. Baka baka jertan hundu mati negawak iyo sinif esinat tam jert. Arari tolifi garumang wafsakin Yesus. Baka jertan hundu mati sinif abayatu. Sagali kan ayumur agifatan. Harra matadurin nui jalati wak iyon gadisafan nui jalati walin wak esinu. Hidata kaku kutalam mafal. Hidata kaku. Tari warra saganta isa darbe inilalle fi ukin inordof nef siyada chisum barbare sababin sabarum sikenya ni torban darbe finnarra walit kabate di mawante waqayyo abrahamif wada sene ture wada jirenya barbarat gesu wada tin saba adunya kana hunduma ebisu sanyaddam hunduma wada ebisu dandaw galif waqayyo kaku kakatif walit rufenyi samni waqayyo jinqaban yokin waqayyo saba saw jinqabu yero hunduma walit rufenya kakuti jennetur waqayyo kakudan ijolli satif kakata kakudan walif gal kakun sunmo kaku maqasatin kakatamu Sera umumaa bukona dikdemi sadeed lakosto kuhamma shanike sati. Yisaak, yaak obin. Ergeib bise bode. Intalota kana ankeisa, yokin durba kana ankeisa akkanfun. Demi, biya furota kenya. Biya warra waak iyon bekani. Yaak isaan keisa, intalafun. Nirranfatin, waak iyo abrahamif abba kenyaf. Akan nikakati biye kana nuf kennuti akan nikakati nirramfati iddo kana ndagatin jede wada galifi gegge seturi bifu makanani mo sera mama bokonna rigdami afurratti abraham garbicha sa elezerin wami ilmako isaqif intalote okin durbota warrakan ankesa akad amanan funef gonkuma wadanaf gali kakunaf kakad harkake gudeda ke giddukai naf kakad itinje de kaksis kanarran kankay alazar sagali gofta sati dagay amantitin ademe turijin amantitin deme galuta safudati kenna ken hunduma Work is metis fudate gala feate namota sagargaran of duka fudate kae biya frota abraham dake biya sana ke set yomuge galota sa bolleb shani brat akkasan bokotan gode akkabokotan yirogode garu waqayyon kadate kasjede Ya waka yu waka abbota kenya, waka gofta koti waka abraham. Karako naka jel chuki, malletto nafken. Yeronku namma yero jollen durba bishan warabuti mana baani ufanid. Bishan warabani waradebian kesa, sheni malo bishan naobasi kanini tinjeru. Ugi nanjette galota ketifis nanobasa kan nanjettu. Ishen namati. Ilma gofta koti ilma abrahamif filte ta ushe malletto nafkoli. Jad ee waak ayyon kadate. Kambaye nama ajab sisu. Akkuma torbe dubban. Sera umbaan bukonna digdami afur lakofsa kuta shanirretti. Hojjetichi kana dubbate utuu afaani hin fixin jedha sagalee waaqayyo. Hojjetichi kana dubbate utuu afaan isaatii hin fixin. Kunoo Ribqaan gomboo gatiittii ishee irratti baattee dhufte. Isheen intala Baatuu'eel. Baatuu'eel immoo ilma Naahoor obboleessa Abrahaam. Haati isaa immoo Milkaadha jedhe. Baay'ee nama ajaa'iba. Utun ni kadati afan saatin fiti torbe kon dubban waq edur se kopese tur
waaqayyo dursee qopheessee ture. Nutu yaadda'a malee, nutu attamintaa'a jenna malee, nutu xumurri koo maal ta'inna laata inni sodaanna malee, kaakuu waaqayyootti gallee jiraanna yoo taane, iji keenya waaqayyo irra jira yoo ta'e, isa eegganna yoo taane, isaaf amanamoo yoo taane, waaqayyo harka qabee nu geggeessa. Waaqayyo karaa isaarra nu geggeessa. Waaqayyo gita jireenyaa irratti wanta barbaachisu yeroo isaatti nuuf qopheessa, nuuf kenna, nu eebbisa. Galanni isaaf haa ta'u. Ribqaan utuu inni kadhannaa isaa dubbatee afaaniin fixin gomboo ishee gatiittii irra kaa'attee faarfannaa faarfachaa mucayyoon bareedduun miidhagduun gara boolla bishaaniitti gadi fiigaa dhufte. Yommuu sana waa'een salattii yommuu dubbatu sagalee Waaqayyoo lakkoofsa 16 irraa seera uumamaa boqonnaa 24 lakkoofsa 16 irraa intalattiin baay'ee ija namaatti hin tolti, durba dhiirri biraan gahinis turte. Isheen gara boolla bishaanichaatti gabbuutee gomboo ishee guuttattee ol deebiteedha. Intalattiin yommuu ilaalan baay'ee mucayyoo bareedduu turte. Mudaa kana qabdi kan hin jedhamne turte. Kanaafuu mucayyoon bareedduun sun kan biraan immoo nama dhiirri biraan geenye turte. Durba dhiirri biraan geenye turte. Saba Waaqayyoo keessumaa dargaggoonni. Har'a hubannaa nu barbaachisa. Isin barbaachisa. Dhaabattanii yaaduu isin barbaachisa. Dargaggoonni Waaqayyoof amanamuun kan isaan irraa eegamu keessaa tokko saalquunnamtiin yookiin walitti dhufeenyi dhiiraaf dubartii kan inni eeyyamamu akka sagalee Waaqayyootti namni kakuu kan kana keessa galu geemmii gaa'ilaa gidduu qofatti. Gaaddisa gaa'ilaa gidduu qofatti saalquunnamtiin walitti dhufeenyi dhiiraaf dubartii kan inni eeyyamamu. Ribqaan durba dhiirri biraan geenye turteedha sagalee Waaqayyoo. Namni baay'een, dargaggoonni baay'een har'a kanaaf of kennoomi baay'ee nama gaddisiisa. Namni kakuu akkasiin godhu, namni hidhata kakuutti galu kana keessan galu saba Waaqayyoo, namni dhuguma si jaallatu obsee si eega. Namni dhuguma si wajjiniin kakuutti galuu barbaadu, si wajjiniin karaa dheeraa deemuu barbaadu obsee si eega. Har'a sii duufin jedha. Har'a quunnamtii saalaa goonu malee, har'a wajjin ciifnu malee, har'a kana goonu malee, har'a wajjin bashannannu malee, du'een argamanni siin jedhu garaarraa na jaallata jettee hin gowwoomin. Akka sagalee Waaqayyootti dhageessee adeemuutiif qophaa'uu qabda. Miira kee to'achuu danda'uu qabda. Waan hundumtuu yeroo isaatti miidhagaa'edha sagalee Waaqayyoo. Waan hundumtuu yeroo isaatti miidhaga. Of qabu baruu qabna kiristiyaanonni. Dargaggoonni of qabu baruu qabdu. Waaqayyoon gaddisiisuu hin qabnu. Hidhati kakuu kan Waaqayyo mirkaneessu hidhata gaa'ela keessatti raawwatamudha. Namni sun immoo nama Waaqayyoon sodaatudha. Namni Waaqayyoon sodaatu immoo gaa'elaan alatti ejja hin raawwatu. Saalquunnamtii hin raawwatu. Borisoo anuma si fuudha yookiin natti heerumta sumattan heeruma rakkoon qabu waan jedhu keessan galan waan akkasiin hojjetu kan borii kan beeku waaqa qofaadha. Garuu akka qajeelfama Waaqayyootti akka sagalee isaatti deemuudha ijoollee Waaqayyoo irraa kan eegamu. Waaqayyo immoo maal jedha? Namni tokko kan inni saalquunnamtii gochuu danda'u nama seeraan fuudhe yookiin nama seeraan itti heerame wajjin qofa. Kanaafuu waan hin taane keessa galuu hin qabdu. Kanaafuu dhaabattee ilaallachuu qabda. Waaqayyoon sodaachuu qabda. Ribqaan intala bareedduu turte, intala bareedduu taate garuu intala dhiirri biraan geenye turte jedha. Har'a intaloonni bareedduun dhiirri babbareedoonis ija hundumaatirra buufata.
namundumtu argachu barbad warri san argachu barbadan immo jirenye sani ballisutif garabuddit ndibian kanarra dergegun igenna jabagochu qabdu hidatan tane keisangalin hidatike hidata kakutawu qaba hidata waqayyo keisajirat hidata waqayyon giggefam hidata waqayyon sodachun keisajiru tawu qaba hidatike hidata kakku sagale waqayyo tufufi akkanay hojjetan sunis aritidan garashetti ademe adara gomboke kessa bishantinnoshe na nabu qachis jede gafate jenis dogi goftako jette dafte gomboshe harkatti gadi bufatte isaf isa obafte jada mallato waqayyotikun oji waqayyotikun ebba waqayyotikun qoppe waqayyo garbicha saatif abrahamif ilmasa isaaqif qoppe sedakun kaku waqayyo rawwata jiru dakun kaku hidata kaku kanaf jinni mata dure saganta kenya arra hidata kaku si barbaachis nama kokku yotaate nama waqayyo jinjrenyake kaku ti sensitive yotaate karanke karade irada karaa addunyaa kana tumuramuun karaa samiiti nuti imaltoota samiiti imaltoonni samiimmo ilaallatanii adeemu eeggatanii ejjetu hariiroon isaanii eeggannaatiin kan guutedha hidhanni isaanii hidhata kakuuta yeroo sana bishaan noobaasi yommuu nittiin jedhu dhugi gooftaa koo jettee daftee gomboshee gatiittii isheerraa yookiin dugda isheerraa buuftee harka isheetiin hoo dhugittiin jettee obaasu jalqabde sana qofa utuu hin taane gaalonni keessaa dhugani ittiin jette gaalota bishaan obaasuun warri waa'ee gaalaa beekan yommuu dubbatan nama ajaa'iba gaalli tokko keessumaa gaalli karaa guyyaa guutuu karaa deemaa oolte yaadaa galgala kan inni ga'e bariidha kan inni manaa ba'e guyyaa guutuu karaarra deemaa oolan karaan sun immoo biyyi isaan keessa deeman immoo biyya gammoojjiidha gammoojjii hamaa biyya bishaan hin jirre kanaafuu gaalonni sun bishaan baay'ee dhugu isaan barbaachisa gaalli dugda isaaniirra inni jiru kan isaanitti bishaan kuufatanidha dhuganiiuma garaacha isaanii keessatti qofamni kan isaan bishaan kaawwatan dugda isaanii irratti walitti qabatu guyyaa lama sadiif kan isaan ga'u bishaan hin kuufatu takkaa dhugu jalqabanii ennaan baay'ee dhugu ribqaan kanaafuu bishaan hamma isaan dhuganii quufanitti gaalota 11 deddeebitee boolla keessaa baaftee lafaa waraabniin boolla keessaati boolla gadi fagoodhaati qodaa wayitiin gadi buusanii bishaan biiriisa jedhamu har'aa achii keessaa saabdee yookiin harkiftee baafteeti kan isheen gaalota sana obaaftu kana hundumaa goote gaarummaa araara ayyaanni waaqayyoo akka ribqaarra jiru beekamaadha arra dargaggoonni gaayila gaarii barbaaddu ta'a nama hundumtuun barbaada barbaadus qabdu nama gaarii argachuu barbaadu nama waaqayyoon sodaatu argachuu barbaadu nama waaqayyoon jaallatu argachuu barbaadu nama waaqayyoo fabbamamu argachuu barbaadu gaayila gaarii gaayila qabbana qabu gaayila gaaddisa gaarii qabu keessa jiraachuu barbaadu akkas ta'uutiif garuu akka ribqaasinis ijoollee gaarii ta'uu qabdu dargaggoota gaarii ta'uu qabdu namoota tarkaanfii lama sadii namaaf adeeman namoota gaarummaa namatti agarsiisan namoota faayidaa irratti hin hunduufne ta'uu danda'u qabdu namoota ayyaanni waaqayyoo irraa mul'atu yeroo sana waaqayyo waan isin barbaachisu karaa isin hin eegin yommuu isin hojii gaarii hojjettan inni immoo isiniif godha bifa nama ajaa'ibsiisu ribqaan yommuu akkas goote lakkoofsa 19 irraa erga isa dheebuu baaftee booddee immoo gaalota keetiifis hamma isaan dhuganii quufanitti nan waraabaaf jette hamma isaan dhuganii quufanitti hojii salphaamni kan isheen hojjette akkasittiin guddatte
arra bishan deddeebiiti al-kudhan al-diddama deddeebiiti waraabii yoo jedhan namoonni meeqa arkan tole jedhan. Bishaan boombaa buusanii walii kennuun illee baratti rakkoo ta'edha. Garuu Ribqaan boolla bishaanii gadi fagoo kana keessaa deddeebite hamma gaalonni isaa quufanitti obaafte. Lakkoofsa 22 irraa gaalonni isaa yeroo bishaan dhuganii quufan namichi amartii warqee baasee jedha. Akka ruubii waaqeta ta'ifam amartii warqee baasee akka ruubii waaqetaa kan ta'u isa funyaanitti kaa'atan bitaawoo warqee lamaan akka waaqeta shanii kan ta'anis harkatti akka isheen kaattuuf gaffuudheen kenneef. Isheedhaanis ati intalee eenyuuti? Mana abbaa keetii immoo iddoo bultii hin argannaa? Adaraa natti mi jedhee gaafate. Waaqayyo intaluma kan akka qopheesseef yommuu arge hidhata kakuu ilma gooftaa isaatii Yisaaq akka isheen taatu yommuu bare mallattoo waaqayyo yommuu mirkaneeffate Alaazaar hojjetaan yookiin tajaajilaan Abrahaam battalumatti kennaa kennuuf jalqabe. Bara sana kennaa ijoollee durbaatiif kennaman fuudhee kenneef. Ati intalee yooti maaloo natti mi mana keessanoo iddoon bultiin argannaa laata nutti dhiiroo jedhee ishee gaafate. Isheenis namichaan ani intala Baatuweeli innis ilma Naahoor haati isaa immoo Miilkaadha jette. Baay'ee kan nama ajaa'ibu Ribqaan mallattoo yookiin odeeffannoo isheen Alaazariif laatte nama jaarsa kanaaf laatte odeeffannoo inni barbaachisu hundadha. Ani intala Baatuweeli. Baatuweeli immoo ilma Naahoor. Yaadadhaa Naahoor jechuun obboleessa Abrahaam. Haati manaa isaa immoo yookiin haati isaa immoo Miilkaadha jedhe. Nuyi afaa okaas baay'ee qabna iddoon bultiis immoo jira jedhe. Iddoo isin bulchinuuf rakkoon hin jiru kottaan wajjin. Afaanis jira hokaanis jira ittiin jette. Namichis gaggugufee waaqayyoof sagade jedha sagalee waaqayyoo. Eleezer yommuu gochaa waaqayyoo kana ilaalu gadi gugguufee waaqayyoof sagade waaqayyoof ulfina kenne. Itti fufee akkas jedhe waaqayyoo gooftaan inni kan Abrahaam gooftaa kootii haa jajamu inni gaarummaa isaa fi amanamummaa isaa gooftaa kootti agarsiisu hin dhiifne waaqayyoo anammoo karaarra buusee gara mana obboleessa gooftaa kootiitti na fide jedhe. Waaqayyo amanamaadha. Karaarra buusee na geggeessee gara mana obboleessa gooftaa kootiitti kan na fide waaqayyo galata argatu. Amanamummaa isaatiif galata argatu. Nuumti waaqayyoof amanamnu malee saba waaqayyo. Nuumti kakuu keenya waaqayyo wajjin haa jabeeffannu malee waaqayyo kakuu isaatiif amanamaadha. Waaqayyo saba isaatiif amanamaadha. Harka qabee geggeessa warra isa geggeessu. Warra harka isaa isaatti kennatan harka qabee geggeessa. Gara kaayyoo isaatti, gara fedha isaatti. Namni baay'een yaaddee waan hin taane keessa gala. Ariifatee kiyyootti dirma namni baay'een. Argu malee namanuudha namni baay'een akka Toomaas. Garuu sagalee waaqayyo. Tolaan amantiidhaan jiraata. Waaqayyo nan gatu jedha. Namni qajeelaan, namni tolaan. Namni daandii kakuurra deemu, namni gaaddisa fannoo jala jiru, waaqayyo kakuusaatiif amanamaadha jedhee kakuusaa sanarra deemu. Al tokko tokko waan jalaa ture itti fakkaata. Al tokko tokko waan ta'us ittiin fakkaatu. Al tokko tokko dukkanaa. Al tokko tokko boolla fakkaata. Al tokko tokko waan kufu fakkaata.
garu sabaqiyu milikenya mucucatuyu kufne nafnu galan nisafato kufnu yu achittinun iswaqiyu nu kas galan nisafato harkakenya waqiyit kenna nijena sababisa waqnikenya waqa kakuti waqa maqasatin kakati ofisatin kakati sin isu kanjede agartu ija koti calan sif egenna goda kanjede qabtin ni gudangaru nuti kakusana randemna nuti isafina manamna nuti akasagalisatin demna nuti wan nijen nagenya hidatikenya hidata kakuti isa qabti gudamale wayu haqiyu wanu yadisun ka namni kaku akuman saganta kenya sadar bike satjeri hidata badun qab sababin sa hidata badun gati guddana makafalchi sawante yero kambra kan ilalu tawdanda hatam male isiyadachi sutif sena samson namiyadatu hidata badun amam jirenya nama badisa fakkasatilu wachu danda ijakotti tolte jeri hati safa ban samson attamitti namawaq ayyun imbenne warrananan qabanne kessa warra filistee mota kessa attamittin futa idani yomudowan sabawaq ayyun beken sabawaq ayyun waqessan kessa namin jiru malif kana gota jedani yomusa kadatan gonkumanto ijiko she jallatir ijiko ke segaltit yadeko ke segaltit gonkuma hinis gati barbachisu nan kaffala male kan namajaibu aqe dinota satti harkakennat aqe dinota sabawa qayyoti harkakennat aqe kayyosa karatambis bayene magaddisis kanaf yarra waldan kristiana irrededdebte dergaggotan kan shenjit hidatike hidataka kuhatau hariironke hariro qulqulla hatau kan shenjettuf nama si wajjin samit inimalle wajjin nama waqayyo wajjin kakuttin senne wajjin karajirenya rabute na demin namnisun karatis rahikata yokini motari sinu harkise karasan arra si debisa gufu sitita kan rawfig kanafi kan sagali waqayyo wajjin gaddi safanno jala kasim bafrif kayyo waqayyo sif qabu kessa akasim bafnef hidatan badin je sagale waqayyo hidatan badin kan namagaddisisu samson ofisaf qofodontan sabasa gati gudda kaffalchis waqayyo ngaddisis kayyo waqayyo qabuf karattan bise ed umarratti waqayyo ararasa attagarsise hata ujumale wanta waqayyun barban wanta waqayyu safin karorsin ke sagale jirenya samide kayyo waqayyu qabufis dogogors yokin gufachis hardas kannuti sininje chu barban sagale waqayyu hardas kannuti dubbatu hidatike hidataka ku hata ujida waqayyu ormota wanjibuf miti waqayyo sanyummat wan amanuf miti waqayyo namota nanno kenyan yokin wantanu itinamannen alajran wanjibuf miti garu kakun nuf qabu kaku era dawantef wada san keessa warrin galle sanirran ukachis wantef waqayyo egenna goda jeda musettis kanu madubbe yommu gara biyya kanaanitti galtan
intaloota keessan ormootatti neerumsiisina. Ilmaan keessan immoo intaloota ormoota infuusisina. Jedhii Waaqayyo ifa godhee dubbateera. Maayin sababiinsaa? Isin dogoggorsiisu. Anarraa adda isin baasu. Madda jireenyaa isan ta'e. Milkaa'ina keessan isan ta'e. Ulfina keessan isan ta'e. Anarraa adda isin baasu waan ta'eef eeggannaa jabaa godha. Kana gonkumaa hin raawwatinaa jira. Kanaafuu ijoollee Israa'eliif kun ifaa ture. Warra Waaqayyoon hin beekne, warra Waaqayyoof hin sagan, warra Waaqayyoon hin waaqessine gonkumaa isaanii wajjin hidhatatti hin galan. Sababiin isaa hidhati isaanii hidhata kakuuti waan ta'eef. Alaazaar mana Baatuweel dhaqee Ribqaa wajjiniin obboleessi ishees dhufee hundumti isaaniiyyuu isa simatanii nyaachisanii obaasanii sana booddee utuu nyaataaf dhugaatiitti hin seenin waanan dhufeefani madhaa'edhe. Akkuma yeroo baay'ee aadaa biyya keenyaa namoonni intala kadhachuutiif jaarsummaa yeroo dhaqanii. Waaqayyo jedhe gooftaa koo Abrahaamiin eebbiseera jedhe. Waaqayyo kakuu addaa seeneeraaf Abrahaamiif jedhe. Kanaafuu eebbi Waaqayyo jalqabeera. Garuu ilmas kenneeraaf dulluma keessatti bifa nama ajaa'ibuun karaa namni garaatti yaadneen haa ta'u malee ilmisaa kun nama kakuuti. Namni kaku kun immoo hidhata kakuu akka inni qabaatu barbaada. Nama Waaqayyo wajjin wal hin beekne, nama karaa Waaqayyoof yaada Waaqayyoo, ayyaana Waaqayyoo, karoora Waaqayyoo hin beekne wajjin walitti hidhachuu gonkumaan barbaadu. Kanaafuu Waaqayyoon karadheen manaa ba'e. Kunoo bishaan biras dhaabadheen karadhe. Utuun kadhannaa koo afaaniin fixinis intalli keessan Ribqaan gomboshee baadhattee dhufte. Akkuma Waaqayyoon mallattoo gaafadhetti isheenis waan sana naaf raawwatte. Kanaafuu Waaqayyo karaa koo naa qajeelcheera. Intala kana naaf laattu moo naaf laattan? Natti himaa gara bitaatti yookiis gara mirgaatti gorumoo maal godhu? Jedhee isaan gaafate. Isaanis yeroo sana waa'ee kanaa waan hamaas waan gaariis dubbachuu hin dandeenye. Wanta Waaqayyo godhe maal jennee dinna nuyi? Wanta Waaqayyo karoorsa gidduu attamitti seenna nuyi? Hin mirkaneessina malee, tole jennee fudhanna malee, kunoo Ribqaan gooftaa keetiif haadha manaa akka taatuuf kunooti ittiin jedhanii kaayyoo sana mirkaneessaniif Waaqayyoon guddisee galateeffate. Sana booddee nyaatanii dhugani. Achis bulani. Garuu ganamumtii ka'anii adeemuu barbaade intala kana naa kennaagaa fudheen galaa jedhe. Lakkoofsa 53 irraa hojjetichi kana booddee naqata meetii fi naqata warqee uffata babbaayessas fidee Ribqaadhaaf hin kenne, obboleessa isheef haadha isheefis immoo hin kenne. Kennaa gati jabeessa laate. Innii fi namoonni isaa wajjin turan nyaatanii dhuganii achuma bulanii borumtaas ganamaan hin kaani. Namichis gara gooftaa kootti nan deebi'a, na geggeessaa jedhe. Obboleessi ishee fi haati ishee namichaan intalli hamma guyyaa 10 illee takka nu biraa turtee haa deemtu ittiin jedhani. Guyyaama 10 illee wanti kun wanta nuyi ittiin yaadnedha. Wanta nuyi ittiin qophoofnedha. Mucayyoon kunis reefu ijoolleedha. Manaa baatee hin beektu. Firarraa adda baatee hin beektu. Kanaafuu guyyaama 10 illee nuuf kennaa haa qophoofnu jedhanii yommuu gaafatani. Namichi garuu isaaniin Waaqayyo karaa koo erganaaf qajeelche. Gara gooftaa koo akka naquuf na geggeessaa malee isin nan tursiisinaa jedheen.
waaqayyo karaa koo naa qajeelcheera. Waaqayyo waan Abrahaamin abdachiise raawwateera. Waan jedhe naaf godheera. Kanaafuu nan tursiisinaa. Intala kana fudhadheen adeemaa jedhe. Isaanis mee intala waamnee wanta isheen jettu gaafanna jedhani. Ribqaas waamanii namicha kana wajjin ammuma hin deemtaare jedhanii hin gaafatani. Isheenis eeyyee nan naqa jette jedha. Waaqayyoof galannaa ta'u. Hin deemtaa namicha kana wajjin. Namichi kun wanta inni dubbatu wanta addaati. Wanta kakuu dubbata. Wanta Waaqayyo keessa jiru fakkaata. Wajjin deemuu barbaadda. Hin dhaxxaa wajjin jedhanii immoo gaafatan. Yaada ishee iyyuu hin irre. Takkaadhumaan wajjin nan deema. Nan naqa wajjin jette. Galanni Waaqayyoof ta'u saba Waaqayyoo. Waaqayyoo Waaqa kakuu eeguudha kanaaf jenna. Waaqa saba isaa geggeessuudha. Waaqa amanamaadha kanaaf jenna. Isaaqiif hidhata kakuu qopheesseef. Hidhata Waaqayyoon sodaattu. Hidhata karaa dheeraa wajjin deeman. Hidhata sanyii eebba sanyii kakuu wajjiniin horatan. Hidhata eebba ta'an qopheesseef Waaqayyo. Yeroo sana inni sin gammade akka sagalee Waaqayyoo dubbatutti adeemuutiif ka'an. Yommuu gara biyyaatti dhiyaatanii lakkoofsa 66 irraa jalqabee hojjechichis waan hojjete hundumaa Isaaqitti hime jedha. Yommuu Isaaq bira ga'an. Isaaq gara dunkaana Saaraa haadha isaatiitti ishee hin galfate inni Ribqaa fuudhee. Isheenis haadha manaa isaa taate. Ishees hin jaallate. Gadda haadha isaarraas hin jajjabaate jedha. Akka sagalee Waaqayyootti Isaaq yommuu hidhata kakuu kana arge hin jaallate. Garaan isaatti boqote. Gara dunkaana isaatti fuudhee seene. Haadha manaa isaa godhate. Abbaa manaa ishee ta'eef. Itti gammade hin jaallate. Sababi isaa Waaqayyo keessa jira waan ta'e waan sana. Jaallachuu qofa utuu hin taane. Haati isaa dhiyootti duute waan turteef Saaraan. Yeroo hundumaa waa'een haadha isaatiitti yaadatamee hin gadda ture. Amma garuu karaa Ribqaa gadda haadha isaatii irraanfate jedha. Gadda haadha isaatii irraa hin jajjabaate jedha. Sababiin isaa hidhati kun hidhata kakuuti waan taateef. Hidhata Waaqayyoo qopheesse waan taateef. Dargaggoonni har'aa, namoonni bara har'aa hidhata kakuu keessa jirtu. Walitti dhufeenya isin hiriyoota keessanii wajjin qabdan, hiriyoonni naannoo keessan jiran, warri fuudhuutiif waa'ee isaanii yaaddan, warri abjoottan, warri itti heerumuutiif yaadaa qabdan Waaqayyoon beeku. Waaqayyo wajjin kakuu qabu. Hidhati isaanii hidhata kakuuti. Kun baay'ee barbaachisaadha. Kun wanta mareetti dhiyaatu ta'uu hin qabu saba Waaqayyoo. Sababi isaa waa'een isaa waa'ee keenya qofa odoo hin taane waa'ee kaayyoo Waaqayyoo saba isaatiif qabuuti. Waa'ee dhaloota taanuuti. Waa'ee dhaloota Waaqayyoon sodaatu horuuti. Waa'ee mana Waaqayyoo keessa walfaana tajaajiluuti. Waa'ee tokkummaadhaan akka jaalala Waaqayyootti ijoollee guddisuuti. Waa'ee tokkummaadhaan Waaqayyoon amanummaadhaan tajaajiluuti. Kanaafuu wanta mareetti dhiyaatu miti. Kana qofa oduu hin taane warri wal fuutanii jirtanis hidhati keessan hidhata kakuu ta'uusaa dagachuun qabdan. Gaa'illi keessan gaa'ila iji Waaqayyoo irra jiru ta'uusaa dagachuun qabdan. Isiniif haadha manaa keessan, isiniif abbaa manaa keessan gidduutti Waaqayyo abbaa murtii ta'uusaa gonkumaa dagachuun qabdan.
gaayilli keessan qulqullaa haa ta'u, sireen keessan qulqullaa haa ta'u jedha Ibroota boqonnaa 13 keessatti. Ciisichi keessan qulqullaa haa ta'u, ejja keessan galinaa. Sababi isaa nami ejju Waaqayyo utuu nadabin hin dhiisu waan ta'eef jedha. Hin adaba Waaqayyo. Milkiyaas boqonnaa 2 keessatti immoo Waaqayyo haadha manaa kee ijoollummaatii fi yookiin haadha manaa kee dargaggummaa keetii fi si gidduu kakuu jirutti Waaqayyo ragaadha jedha. Waaqayyo ragaadha. Inni kaan gaayila isaa adii guutiif baay'ee sodaan qabu warra. Wal fuudhuutiif isin ariifata, wal diguutiif isin ariifata namni har'a. Saba Waaqayyoo kun kaayyoo Waaqayyoo miti. Dhaabadhaa ilaala. Waaqayyoon sodaadha. Hidhata gaayilaa keessaniif amanamoota ta'a. Yaadaan amanamoota ta'a. Qarshiidhaan amanamoota ta'a. Arraba gaarii walitti dubbadhaa. Arraba jaalalaa walitti dubbadhaa. Waliif yaadaa. Waliif amanamaa. Ijoollee keessa wajjin guddisaa. Waaqayyoo wajjin tajaajilaa. Yoo kanan ta'u ta'e seexanni qaawwa argata. Yoo kanan ta'u ta'e seexanni nu gufachiisa. Yoo kanan ta'u ta'e seexanni karaa kakuu sanarraa nu jallisuu barbaada. Hidhati nuyi eenyu wajjin qabnu yoo ta'e hidhata kakuu ta'u qaba. Hidhata kakuu. Yaaqoobis waanuma akkasiitu isa mudate. Mana abbaa isaatii ba'ee gara Padaan Araam iddoo jedhamu yommuu dhaqe boqonnaa 28 keessatti Waaqayyo karaa isaa qajeelcheef jedha. Yeroonni naannoo mana warra firoota isaatii warra eessumman isaatii yommuu ga'u Raahel mana horii tiksaa horii abbaa isheetii ooftee oluta abbaa isheetii re'oota abbaa isheetii ooftee itti dhufte. Waaqayyo isaafis karaa qajeelche. Kakuu Waaqayyo eeguu nama barbaaduuf Waaqayyo yeroo hundumaa kakuusaa karaa isaa hin qajeelchaaf shakkii hin qabaatina. Kanarraan kan ka'e yoo booddee keessa Laabaan Yaaqoobiin gowwomsee Liyaatti heerumsiiseyyuu ammas gatii guddaa aarsaa guddaa kaffalee Raahelin fuudhe. Raahel nama garaan isaa jaallatu, nama hidhata jaalala isaatii, hidhata kakuu isaatii taatitti fuute. Liyaan hamma kanan jaallatamni turredha sagalee Waaqayyoo. Haa ta'u malee jaallatamuu dhibuu isheetiif jibbamuu ishee Waaqayyoo laalee jedha. Waaqayyo immoo garaa ishee baneef jedha. Gadameessa ishee baneef. Ijoollee torba madeessutti geessise. Yerootiif garuu Raahel immoo dhalan qabdu turte. Yaaqoobiin ijoollee naa kenni yookaan agadii nan du'a jette. Haa ta'u malee Waaqayyo lachuu isaaniyyuu ni eebbise. Lachuu isaaniyyuu. Bifa nama ajaa'ibu. Liyaadha kan Yihudaa deesse. Yihudaan immoo akaakilii abaabilii gooftaa keenya Yesuus Kiristoos. Jibbamtu haa fakkaattu iyyuu malee hamma Raaheliin nama hin bareenne haa fakkaattu iyyuu malee Waaqayyo ishee sin eebbise. Sababiinsaa isheen kakuu isheetiif amanamtuu taate waan turteef Waaqayyo ni eebbise. Yihudaa kenneef. Raaheliin isin daganne Waaqayyo. Isheetiif immoo Yoseefin kenneef. Lamaan isaanii eessatti wal ga'u? Biyya Gibxiitti. Kakuu Waaqayyoo biyya sanatti akka raawwatamutti godhe Waaqayyo. Sana qofa mini. Gosni Yihudaatiif, gosni Biniyaam. Biniyaam jechuun ilma Raahel isa dhumaaf isa lammaffaati. Gosni Biniyaamiif, gosni Yihudaa saba hambaa Waaqayyoo ta'anii hafan. Har'a Yihudoota kan jedhaman isaan lamaan, gosa sana lamaan. Lamaan isaaniyyuu kakuu sana keessatti eebba argatan
waq ayu sanin bis saba waq ayu kanin sinin jechu barbad waq ayu waq akakuti hariro ninu wajin qabu hariro kakuti kaku kana ke sittimo akkanu yamanam nu barbad wantanu itina manam nu ke sa tokkomo hidata kaku akkanu qabanu barbad hidata kaku waq ayu jinin demne ke sa kanu isenu him barbad garunu yamanam ne jennan waqiyu wan barbaachi saate yero saatin qopis kanaf ofa qopisin kanaf garakeenya ban dargagun garake sambana waqiyu nakasagali saatordufa akakaku saatordufa kayon kesen samiyata wargaile kesajirtan warwal futani jirtanimo walifa manama waqiyu fa manama kaku waqiyu indegen waqiyu kaku saati fa manama ra nus amanamo hata kanaka gonu fimo waka iyo furasa kunkulutin hundu maki nyagar gag mak agu ufta Yesusi. Amen. Bekom sinni dura waka yon sodachu waka yon sodachu isa fajajamu Ulfina kenufi Amana matani sa afokana batani Jirena sani hunda Mijungul kulesani Kuftangana barbada Akaja jamani Amina dunya tana Akana mafi mani Ya gofta samayra atinu gargar tumale jirena kenna unda sikeni namale amena barakesa nuwasinu barari ayana kankete amalenu gargari Mazabekun hubannoda Ajajawa kadidu nabarsada Dupi wakayu sanyo dupi fata Amantinduka wakasani gata Ekum sini dura Wakayun sodachu Wakayun sodachu Isafajajamu Ulfina kenufi Amana matani sa afukana batani Jirena sani hunda Mijungkul kulesani Kuftangana barbada Akaja jamani Amina dunya kana Akana mafi mani Ya gofta samayra atinu gargar tumale jirena kenna unda sifkeni namale amena badakesa nuwasinu barare ayana kankete amalenu gargare Muja ko jita ki yanu fegi Ajaja ko ke satan ke jubeki Sera ki ayir delu punjirata Dubi waka huwadu infayita Dekum sinni dura Waka yom sodachu Waka yom sodachu Isa fajajamu Ulfina kenufi Ulfina kenufi Amana matani sa Afukana batani Jirena sani hunda Mijungul kulesani Kuftankana barbada
kaja jamani amina dunya kana akana mafi mani ya gofta samaira azinu gargar tumale irena kena honda sifkeni namale amina badakisa nubasinu barare ayana kankeji amelenu gargare Amasogu mawaka tinjurato Dekum sasif kenera dupifatu Serakia kaguma jatulale Mubano takabado iwalale Dekum sinidura Wakayun sodachu Wakayun sodachu Isafa jajamu Olfina kenufi Amana mata anisa Afokanda batani Jirena sani honda Mijungkul kulesani Guftankana barbada Aka jajamani Amina dunya tana Aka nama fimani Yagofta samaira Atinu gargar tumale Tirena kena honda Sifkeni namale Amena badakisa Nubasinu barare Ayana kankreti Ambalinu gargare Ichana na fisi Eyo na
dubbadu amurte fadira kana boda siti adamba yakingo swaye tirade darbanko asigamma chiseme bubiya toko yane kitingalle sibinamma ne abba koza uke degende sigani yane kitingalle sibinamma ne abba koza uke degende sigani kana divama divama nafuni Ifama nafudi Naila lato ponen gazin kufati na chai